Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii yuutuubii isaa Ibraahim baga deebinee wal agarree isiniin jedha. Har'allee barumsa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheera. Barumsa murteessaa baay'ee murteessaa ta'e haala paaswordii feesbuuka keessanii ka isin jala bade itti argachuu dandeenyu isiniif qabadhee dhiyaadheera. Hanga xumura barumsa kootiin na wajjin ta'an afeera kootiin namoonni chaanalii koo haaraa taatan subscribe like gochuun maatii keenya ta'a isiniin jedha. Kanaaf namoonni yeroo baay'ee paaswordiin isaanii jalaa badee rakkatu jechuudha. Keessaafuu feesbuuka imeelii irraanfatanii akkasuma yookaan lakkoofsa bilbilaa irraanfatanii akkasuma immoo sadaffaa irratti yookiin bilbilli isaan ittiin banatan isaan bira kan jirre ta'uudhaan baay'ee kan isaan rakkisu yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf har'a furmaata isaa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Hanga xumura barumsa kootiin na wajjin ta'an afeera kooti. Amma kallattumaanii gara barumsaatti isin dabarsaa. Garuu laayikiidhaan viidicha osoo eegaltanii gaariidhaan isiniin jedha. Hayyee mee amma kallattumaan gara barumsaatti isin dabarsa jechuudha. Paaswordiin akkaawuntiiwwan keessanii akkaawuntiiwwan barbaaddanii kan isin jalaa badu taanaan akkamitti akka argachuu dandeessan haaluma salphaan bilbila keenya telefoona ismaartifoonii keenyarra kan jirudha jechuudha siistemni isaa. Kanaaf kan feesbuukaa qofaa miti jechuudha. Akkaawuntii kamuyyuu paaswordiin isaa yoo nu jalaa bade argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf kanas karaa Google akkaawuntiitiin jechuudha. Paaswordii keenya kan nu jalaa bade kan argannu. Saniif Google akkaawuntii immoo karaa kamiin argannaa namoota jettaniif Google akkaawuntii karaa sadiin arganna. Jalqaba irratti kiroomii keessan argachuu dandeenya. Kiroomii kana banne jechuudha. Kiroomii kana bannee yoo jennu bifa kanaan nuu fida jechuudha kiroomicha. Amma maal goona jechuudha Google akkaawuntiin iddoo kanattis ni argama jechuudha. Kunoo iddoo kana akkaawuntiin kan koo jira. Akkaawuntiin Google kan kootii jira. Isa san yeroo tokko ni tuqna jechuudha. Bifa kanaan nuu fida. Achi booda yeroo tokko ni cuqaasna. Sana booda manage Google account ka jedhu kana tuqnaa jechuu yeroo tokko. Kuni karaa jalqabaati jechuu Google account karaa seenuun amma karaa paaswordii argannuun itti aanna. Kun karaa jalqaba Google account ittiin seennu jechuudha. Karaa lammataa karaa directii karaa Googleetiin jechuudha. Googleedhuma kana ni banna. Googlee kana ni banna yeroo tokko. Googlenis bifuma kanaan nuu fida jechuudha akkuma kiroomii san. Kanaaf kunoo ammas iddoodhuma kana akkaawuntiin kiyya jira. Iddoo isa yeroo tokko ni tuqaa kilik ni godha. Kunoo ammas manage akkaawuntii ka jedhu kunoo iddoo kanatti naa fideera jechuudha. Isa kana yeroo tokko kilik godhee banaa jechuudha. Inni lammaffaa isa kana yoo ta'u karaan sadaffaa karaa siitingiitiin kan argannu jechuudha. Siitingii keenya ni bannaa yeroo tokko. Siitingii keenya bifa kanaa yoo bannu akkana gara gadii kana yoo gaddeemtan jechuudha. Google ka jedhu jira kunoo. Google jedhee jala isaatti Google siiting ka jedhu kunoo isa san yeroo tokko ni cuqaasna jechuudha. Kunoo isa Google jedhu kana yeroo tokko ni tuqna. Kunoo bifa kanaan nuu fida jechuudha. Akkuma Google fi akkuma kiroomii sanatti nuu fida jechuudha akkaawuntii keenya. Kunoo asittis manage ka jedhu jira. Manage your account ka jedhu jira. Isa kana yeroo tokko ni cuqaasna jechuudha. Amma karaalee sadiin san erga isinitti agarsiise amma paaswordii keenya kan nu jalaa bade argachuuf kallattii ittiin deemnu isin agarsiisa jechuudha. Amma manage account ka jedhu kana yeroo tokko kilik goonee banna. Manage Google account ka jedhu kana ni banna jechuudha.
hubannuu haala amma agartan kanaan nuuf fidaa jechuudha. Waan baay'ee jira. Iddoon kun iddoo bilbila keenyaaf iddoo bireen ta'edha. Iddoon kun namoonni hedduun hin fayyadamne jechuudha. Google akkaawuntii kana keessa iddoo baay'ee murteessaa ta'e jechuudha. Bilbila keenya kan maneej nu godhu dhibbaan dhibbatti bilbila keenya kan nuuf hoogganu Google akkaawuntiidha jechuudha. Seekuritiin daataa fi piriveesiin akkasumas personal information akka as keessa jira. Paymentii fi subscription waan tokko tokko yoo kan bitannu ta'e as keessa kan bitannu. Walumaa galatti amma paaswordiilee karaa dhuma kanaan arganna jechuudha. Bifa kanaa yoo nu bane amma iddoo seekuritii jedhu kana yeroo tokko kilik ni goona. Kunoo iddoo kana jechuudha. Akkana gara mirgaa deemtan kan argattanii jechuudha. Kunoo akkana gara mirgaa deemtan seekuritii ka jedhu inni jira. Isa seekuritii jedhu kana yeroo tokko kilik goone ni banna. Kunoo yoo bannu haala kanaan nu fidaa jechuudha. Amma suutumaan gara gadii kana akkana gadi deemna jechuudha. Bilbila tokko tokko irratti akka bilbila koo kana osoo hin taane garaagarummaa qabaachuu waan danda'uuf suutumaan gadi deemtu. Akkana gara dhumaa kanarra yoo gadi dhuftan jechuudha. Password manager ka jedhu argattu jechuudha. Kunoo iddoo kanatti password manager ka jedhu jira. Isa san yeroo tokko ni tuqxu jechuudha. Kunoo bifa kanaan waan baay'ee isinii fida. Password check up ka jedhu jira. Password keessan check godha ka jedhu jira. Akkasuma paaswordiiwwan akkaawuntii meeqa akka isin qabdanii fi paaswordiiwwan akkaawuntiiwwan isin qabdanii hunda isiniif fida. Fakkeenyaaf amma akkaawuntii 43 bilbila kan koorra jira sa'aatii kanatti jechuudha. Yeroo kanatti akkaawuntiin 43 nuu paaswordii mataa isaa kan qabuu fi as keessa kan jiru jechuudha paaswordiiwwan isaa. Amma kana gara gadii kana yoo deemtan haaluma amma isinitti agarsiisaa jiru kanaan kunoo ka feesbuukaa naa fideera jechuudha. Kunoo feesbuuka sadiitu jira bilbila kan koorra. Isa san yeroo tokko kilik ni godha jechuudha. Amma paaswordiin na gaafataa jechuudha. Paatarnii sababni isaas namoonni paatarnii keenya bannii akka paaswordiiwwan keenya hin arganneef paatarnii na gaafata jechuudha. Kanaaf paatarniidhaan ni banna bilbila kan koo yeroo tokko jechuudha. Achi booda bifa kanaan naa fida. Sana booda kunoo akkuma agartan akkaawuntiin kan koo as jira. Kunoo ka feesbuuka kootii paaswordiin kan koo iddoo kana jira jechuudha. Kanaaf yoo barbaade paaswordii kana iddoo kanaa kooppii godhachuu danda'a. Yoo barbaade tuqee yeroo tokko ilaaluu danda'a jechuudha. Kanaaf bifa kanaan fayyadamuu danda'a. Akkasuma akkaawuntiin biraas kunoo ka feesbuuka kan koo gara gadii kana yoo ilaaltan ka imeela kan koo kanaan baname kunoo iddoo kana jira. Kunoo asis jira. Amma maal godharee paaswordicha sana yookiin iddoo kanaa kooppii godhadha yookaan immoo ni ilaala jechuudha. Kunoo waan akka ijaa kanarra yoo tuqee natti mul'isaa jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamnaa isiniin jedha. Barnoonni koo kanarraa kanuma irratti xumuramaa. Namoonni chaanalii koo faara taatan sabiskiraayib laayik gochuun maatii keenya ta'a isiniin jedha. Barnoota chaanalii kan koo irra darbu hunda argachuudhaaf mallattoo ringii san kilik itti godhuun all notification kan irra kaa'adha isiniin jedha. Asumarratti xumuraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.